qeerroon ginciidhaa bara 2015tti fincila diddaa gabrummaadhaa ka'e kan jiru kan labsite yommuu ta'u ammoo qeerroon hirna Harargee keessaa halkan kaleessaa yookaan guyyaa sanbataa bara 2020tti labsite jirti. Salphina uummanni Oromoo keessa galee fi akkasumallee gama kaaniin hayyoota Oromoodhaa harka nafxanyaatti kufe kana nafxanyaa harkaa baasuudhaaf jecha Oromoon tokko ta'e osoo manatti nafne fincila diddaa gabrummaadhaa kan yeroon isaa dhuma hin qabne gaggeessuuf akka jirus qeerroon beeksisee jira. Qeerroon guyyaa raantana akka ibsa baasetti guyyaa 12 baatii 12 bara 2012 akka Itoophiyaatti fincilli guutuu Oromiyaa keessatti akka dhoofu fi daandiin tokkollee bana akka hin taanee fi salphina hamaa Oromoon keessa galte kana keessaa bahuudhaaf jecha wareegama barbaachisu marayyuu qeerroon Oromoodhaa kafaluudhaaf qophii akka ta'es guyyaa raantana beeksisee jira. Yeroo qeerroon beeksisa kana baasutti ammoo paartiin Biltsiginnaadhaan naasu guddaa keessa galtee akka malee mootummaan biyyattiitis rifatee jira. Fincilli diddaa gabrummaadhaa kan yeroo kanaa kan guyyaa 12 baatii 12 akkasumallee bara 2012 gaggeeffamuuf deemu kun haga hayyoonni Oromoo hidhaa keessaa bahanii fi akkasumallee salphina Biltsiginnaan uummata Oromoo salphiftee jirtu kana jalaa bahanitti kan if duuba hin deebinee fi tarkaanfii barbaachisaa marayyuu akka fudhachuu deemtu qeerroon ifa gootee jirti. Gama kaaniin ammoo qeerroon ibsa isaanii kana keessatti hoggantoota paartii Biltsiginnaa kan naannoo Oromiyaa keessa hojjechaa jiran akkasumallee sodaa hoggantoota warra nafxanyaatiif jecha sabboonummaa isaanii dhokfatanii mootummaa kana keessa hojjechaa jiraniifis waamicha qeerroon dabarsee jira. Hatattamaan gara uummata isaaniitti akka deebi'anii fi akkasumallee uummata keenya dura akka hin dhaabbannes waamicha isaanii qeerroon dabarsee jira. Qeerroon fincila diddaa gabrummaadhaa kan guyyaa 12 baatii 12 bara 2012 gaggeessuuf deemu kana keessatti ammoo daandiiwwan gurguddaan gara magaalaa Finfinnee geessan haga magaalaa Finfinnee keessatti akka cufamanii fi akkasumallee naannoo Oromiyaa keessa qaxxaamuranii naannoota ollaa geessanii fi naannoo Oromiyaa keessa darbanii biyya ambaa yookaan biyya ollaatti baasan martinuu akka cufamanii fi akkasumallee sochiin tokkolleen akka hin jirre gochuuf akka deemtu qeerroon ibsa laattee jirti. Hiriiraa fi akkasumallee daandiin cufamuu gama kaaniin mootummaa balaaleeffachuu akkasumallee gibirri mootummaadhaa kan waggaa kana akka hin sassaabamne gochuudhaaf jecha qeerroon hojii jalqabuuf akka deemtu ibsa laattee jirti. Qeerroon Oromoodhaa diddaa gabrummaa kan bara kana isaa xumuraa gochuudhaaf jecha nafxanyoota Oromiyaa keessaa baasuudhaaf ammoo uummata Oromoo miliyoona 50f waamicha godhee jira. Miliyoona 50 keessaa ammoo namni 10,000 waamicha qeerroo kana yoo owwaate diinni Oromiyaa keessa yeroo sanitti baqatee bara jechuudhaanis qeerroon ibsa laatee jira. Labsii qeerroon labsuu kana keessatti ammoo wantoonni tokko tokkos akka hin hammatamne qeerroon akeekkachiisa laatee jira. Ambulaansiin fayyaa, manni yaalaa akkasumallee manneen amantii, manneen barnootaa yeroo kanatti banaa akka ta'anii fi akkasumallee gama kaaniin farmaasii dabalatee bakkeewwan barbaachisoo ta'an tarkaanfiin kan irratti hin fudhatamnee fi akkasumallee ambulaansiileen deemuu akka dandeessu qeerroon ibsa kana keessattis ifa godhee jira. Qeerroon ammoo labsiisaa kana keessatti ambulaansii mootummaallee kan karaarra deemu humnoota tikaa mootummaa yookaan waraana mootummaatiif gargaarsa laachuu yoo baate bilisa ta'ee socho'uu danda'a jechuudhaan waamicha isaa kana keessattis ifa godhee jira. Manneen amantiidhaa, masgiida, beetikiristaanaa fi akkasumallee gama kaaniin ammoo bakkeewwan afooshaatii fi akkasumallee manni yaalaatii fi manni barumsaallee banaa akka ta'uu danda'an qeerroon waamicha isaa kana keessattis ifa godhee jira. Gama kaaniin ammoo waajjiraalee mootummaa martinuu akka cufaman yoo banaman ammoo tarkaanfiin akka irratti fudhatamuu fi akkasumallee gama kaaniin manguddoon maqaa manguddummaa ja'uun qeerroo keessa seentee qeerroo funaantulleen akka of qusattuu fi ammoo san keessa kan galtu yoo ta'e tarkaanfii qeerroo jalaa akka hin baanes qeerroon akeekkachiiftee jirti. Kana keessatti ammoo salphina uummanni Oromoo keessa galee hayyoota Oromoo dhabee fi akkasumallee hayyoota Oromoodhaa mootummaan nafxanyaa harkatti galfatee halkanii fi guyyaa irratti qoosaa uummata Oromoo salphina guddaa keessa galche kana salphina kana keessaa bahuudhaaf jecha qeerroon sagalee tokkoon lafaa kee murtoo tokkos dabarsee jira. Guyyaa 12 baatii 12 bara 2012tti fincila diddaa gabrummaadhaa guutuu biyyattii Itoophiyaa keessatti akka gaggeeffamus qeerroon abdii guddaadhaan ibsa baasee jira. Fincilli diddaa gabrummaa kun ammoo guyyaa kibxataa kan eegalu yommuu ta'u ammoo uummanni Oromoo haga guyyaa kibxataatti waan isa barbaachisu marayyuu akka fixatuu fi akkasumallee gama kaaniin kan naannoo Oromiyaa keessaa gama biraatti imaltuu deemuu barbaadulleen akka ammatti deemuu fi akkasumallee san diddii yoo san booddee kan imaluu barbaaduu fi naannoo Oromiyaa keessa namni bahuu barbaadu kamilleen guyyaa kibxataa guyyaa 12 baatii 12 bara 2012tti naannoo Oromiyaa keessa namni tokkolleen bahuu akka hin dandeenyee fi seenuu akka hin dandeenyes qeerroon akeekkachiisa
rifachiiftee jirti. Gama kaaniin ammoo qeerroon biyyattiidha akka guutuu Itoophiyaatti haga guyyaa kibxataatti uummanni akka of qopheessanii fi waan isaan barbaachisu marayyuu akka isaan mijeeffataniif jecha waamicha isaanii akka guutuu biyyattiittis dabarsanii jiru. Naannoo Oromiyaa keessatti sochiin diddaa fincila gabrummaa kun kan labsamu yommuu ta'u ammoo uummanni yookaan sabaa fi sablammoonni biyya keessaa miidhamuu waan danda'aniif jecha atattamaan waan isaan barbaachisaa marayyuu akka qopheeffatan yookaan akka barbaadan uummanni Oromootii fi qeerroon Oromoodhaatis waamicha isaanii dabarsanii jiru. Qeerroon Oromoodhaa guyyaa kibxataa guyyaa 12 baatii 12 bara 2012 ammoo guyyaa fincila diddaa gaggeessuuf deemtuu fi akkasumallee guyyaa ammoo hayyoota keenya harka nafxanyaa keessaa baasuuf deemtu jechuudhaan uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa abdii tokkoon taa'ee gurraa fi qalbii isaanii gara biyya keessaatti deebisanii caqasaa jiru. Uummanni Oromoo biyya alaa fi biyya keessa jiru ammoo qeerroo gargaaruudhaaf jecha sochii adda addaa godhaa jiru. Daandiin cufamee akkasumallee hiriirri gaggeeffamaa yeroo jirutti sochiin martinuu yoo dhaabbatte ammoo qeerroo keenya gargaaruudhaaf hawaasni keenya biyya alaa fi biyya keessaatis akka wal gurmeessaa jirutu dhagahamee jira. Qeerroon Oromoodhaa yeroo kanatti uummata Oromoo abbootii isaaniitii fi biyya isaanii naannoo isaaniittis abdii horaa jirti. Guyyaa kibxataa as deemu kanarraa jalqabanii fincila diddaa gabrummaa labsuudhaan hayyoota isaanii mana hidhaa keessa baasuu fi Oromiyaa ammoo salphina kana jalaa baasuudhaaf jecha yeroo kanatti qeerroon Oromoodhaa Oromiyaa fi uummata Oromoottis abdii guddaa hortee jirti. Qalbiin uummata Oromoo warreen biyya ambaa jiran ammoo gurri isaanii gara biyyaa caqasaa, warri biyya keessa jiru ammoo hayyoota isaanii biyya alaarraa yaada isaaniif kannan caqasaa. Yeroo kanatti ammoo fincila diddaa gabrummaa labsuudhaan uummata Oromoo salphina guddaa uummanni Oromoo keessatti qofe kana keessa baasuudhaaf jecha qeerroon wareegama barbaachisu marayyuu kafaluudhaaf of qopheessee jira. Harargee keessatti magaalaa Hirnaatti sochiin diddaa fincilaa gabrummaadhaa kan bara 2020 kan jalqabe yommuu ta'u ammoo diddaan kunis sagalee akkana jettuun jalqabee jira. Diddan nan kaasa qawwee koo hidhaadhaa baasaa jawwee koo jechuudhaan mootummaa kanattis dhaadatee jira. Qeerroon Oromoodhaa waan takka waadaa seene waan bakkaan ga'u akka beekaniif jecha mootummaanis yeroo kanatti muddama jabaa keessa galee jira. Qeerroon Oromoodhaa uummata Oromoodhaa mootummaa kanaa wajjin hojjetan hoomaa waraana biyyattiitii fi akkasumallee gama kaaniin poolisii humna addaa Oromiyaa, poolisii idilee biyyattiitii fi akkasumallee waamicha godhee jira. Poolisiin humna addaa Oromiyaa yeroo kanatti uummata Oromoo bira hin dhaabbatu yoo ta'e Oromiyaadhaa fi uummata Oromootiif illee hin qabsoofne jechuudhaan qeerroon Oromiyaatis akeekkachiisee jira. Humna makalaakaa yookaan ribii keessa warreen jiranii fi akkasumallee poolisii idilee federaalaa keessa warreen jiran yeroo kanatti atattamaan gara saba isaaniitti deebi'uu qaban jechuudhaan qeerroo waamicha isaatis dabarseefii jira. Yeroo hamaa kanatti yeroo Oromiyaa fi uummanni Oromoo salphina guddaa keessa galee jiru kanatti salphina kana keessa waliin haa baanu. Haa ta'u malee gaafa salphina kana keessa baane ammoo as deebitaniin wajjin dhiichisuun hin jiru jechuudhaanis qeerroon waraana biyyattii illee akeekkachiisee jira. Humni addaa Oromiyaadhaa yeroo qeerroon fincila diddaa gabrummaa labse kanatti qeerroo Oromoo duraa fi uummata Oromoo dura kan dhaabbatu yoo ta'e ammoo qeerroon Oromoodhaa if duuba kan hin deebinee fi akkasumallee akka saba isaaniitti makaman ammaan tana ammoo dursite waamicha dabarsiteefii jirti. Qeerroon Oromiyaadhaa yeroo kanatti ammoo waamicha isaa irraa dhumaa dabarsee jira. Waamicha isaa irraa dhumaa kanatti ammoo poolisii humna addaa Oromiyaa, poolisii idilee Oromiyaatii fi akkasumallee ammoo kaabinee paartii Biltsiginnaadhaa haga federaalaa irraa naannoo hunda keessa jiran maraafuu dhaamsa isaa dabarsee jira. Atattamaan gara uummata isaaniitti akka deebi'an, gara uummataatti deebi'uu yoo baatan ammoo uummata kana dura akkan dhaabbanne qeerroon Oromiyaa waamicha isaatiin akeekkachiisee jira. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota maatii Muhaa Oromoo YouTube sagantaan keenya arraaf qabanne kana fakkaata. Daawwattootaa fi hordoftoota maatii Muhaa Oromoo YouTube salphina Oromoon keessa galee fi akkasumallee gama kaaniin hayyoota Oromoo hidhaa keessa galan haga hidhaa keessaa baanitti sagantaa keenya adda addaatii fi akkasumallee sochii uummanni Oromootii fi qeerroo fi Oromiyaan keessa jirtuu fi hidhamtoonni Oromoodhaa keessa jiran yeroo yeroodhaan qabatee kaan isiniif dhiyeessu ta'uu gamnumaan isin beeksisaa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya viidiyoo keenya laayikii share gochuudhaan waliif qoodaa isiniin jecha daawwattootaa fi hordoftoota maatii Muhaa Oromoo YouTube sagantaa keenya arraaf qabanne kaan isinitti hime ana Muhaa Oromooti. Sagantaa keenya itti aanutti haga walitti deebinutti gamnumaan nageetti nu tura isiniin jenna.